Yaa yoon niroo kompiitara tanaan qoreessa. Yaa dhibba naan jaa yoon dhibba kanaan qore 300 irra. Mana na bu'aate. Yaa yoon 300 kanaan 300 naaba 400 yoon 300 kanaan qore jaarti na. Fajeetiin achi oofa ijoollee. Inni hin jiru. Abo. Midhaan. An hararaan yoo ganama irra waan takka dhagee. Waan takka. Waan arguu jira. Dabbaree maal? Dabbaree jira. Ana karaa gartee suusii matarna kortee. Mee waa callaa maa qabdu? Awo callaa. Callaan. Galgala koo manni. Awo kiyyaa gartee kiyyaa kiyyaa tokko argeen ture silaadha. Kiyyaa san sarafnaa yaa. Miskii beeytee. Awo ni dhaggeeffadha ammaan tana. Khalaas bakka بس دوامو كوي كنا قاعد يسرر إنسان. Jechuun bal'oo jirti. Haala jala qabu maali? Oduu jechuun bal'oo jirtu maali fooqin akkanaatu yaama. Nu guddaan kun maali oduu jechuun bal'oo jirtu. Agarre kan mana akkanaa. Oduu jechuun bal'oo jirtu yaa. Yaa walle ijjati yamu. Haa ani irra osumaa waan ta'eef guutummaa kootti biratti eeguu hin jirtu yaa. Waan ta'eef mana jaartee. Arra gati jiru waan tanaan waan maxxansu har'a nu jaalanu. Hai, Abori, awo kam, nagaa, ar alla baale Bar dachiin naan budi ni beekta. Ewa, Odumaan waan tan eeguu kan dachiin bal'aan jirtu waan tan mana kana ol gubbaa ijaaranii yaa maal goone. Dachiin naan budi maal odumaan waan tan. Anis bar waan akkanaa takka ani takka waan akkanaa takka hin agarre. Agarre ani jettee qayi. Waan makka wal gubbatti ijaaranii agarre karmatti karmatti achi jirti karmarraa waan waan ni takka waan. Ana ajja. Ajjeera qayi. Dachiin toluu jirti maa kana mana gubbaa ijaaran ka. Waan mana kana ijaaraniif haala zabanaati. Haalli zabanaa kun. Haalli zabanaa kun beektaa. Awo ijoolleen sa waa takka nagarre yaa fi. Hai. Suuqaa dilli tara keessa nama dhabdeetu amma asii akkana beelti nafitti yaa waa na na harkan yuusa yoo namni isaan hin ajjeesin. Itti namni haa ijoollee tana yaa fi. Ibsish aboo kiyyaan nu dhiisu beekte. Awo kiyyaa tun nu dhiisu. Baay'ee nyaachisee jira wallaahi akkam. Maaluma maaluma. Dalagaa kiyya kana kaasuu dadhabee jira. Aboo dalagaa nurratti maddee bira akkama. Awo ijoolleen tun maali yaa akhi amma turtee jirtiree amma eessatti barbaanne yaa akhi suuqaa bal'oo tana keessaa waa takka dhabaniituma cal jaanii asii. Awo na harkanii meeqaan isaan godhu khalaas. Ibsish kiyyaan nu dhiisu gaafa tana miskoon waliin ture. Miskoon waliin ture. Tara shan irra wala. Aboo deemee mee barbaanne. Ya, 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 jirtani. Maali uummata kana garee magaalaa guddoo tana Awo keessa. deemee zoora zoora zooratiin bitaa mirgeessa moo walaa duratti dullachaa jiru. Amma duba isin magaaluma tana keessa waa takka dhabdanii. Awo isiniin kun uffatanii jirtan wallaahi if kabajaa agadee ol tanaa dalguutti jirtan isin lamaan kun haa. Namni dilli kun odoo jiru akkamittiin ani akkana waan barcaa dhabee ta'a. Waan qabdu kiisaa baafadhu gaa. Aboo an jawwaalumaa tokkoon Awo maaluma yaa akhi. Awo rizqii ajaa'ibaatiin. Awo ijoolleen tun eessa gubte rizqii ajaa'ibaa kana arge. Aboo shoodde eessaa dhuftee ta'u? Agartee rizqii ajaa'ibaa kana argee dhufe. Awo atiin kun hambassaadha bari yaa akhi mucaan kun. Narraa qabe haa. Awo mucaa kana bara. Papa خلاص isin nama riskiin argatana. Waa hunda sakattaatanii asittiin isin eegaa. Waa hunda sakattaatanii dhufuu qabdan. Deemaa amma mucaa wajjin خلاص. Rakkoo. Deemaa deemaa fidaa riskii. Abbaa kiyya way abbaa. Aboo nagaa awoo jirta. Mirkaan maamili. Awoo khayr isla. Way nagaa fayyaa. Yaada kee dindiyoo bara. Awo yaadni kee nu fitee jira. Giduma tana hin dhufee karaan naan buti. Aywa. Tuniin naree qorbiyya tokko gurguddeetiin karaa biyyatti galu fale karaan kana moo kana. Karaani. Karaana. Karaa wallaalte. Yeroo. Ay karaan deemu barbaadee ture. Karaan wallaalee makii karaan naan buti karaan kana moo kana moo makiinaa tana faan dumaan ejji eeguu odoo dachiin baroon jirtu manas wal gubbaa ijaaranis samaan ajaa'ibaa karaan naan buti. Woi woi woi, rakkoon kan waa'ee wallaala keenyaan tummaa qajeelchinaa jira. Karaan otto karaan si garsiisa. Eenyutu sarmee baata? Barris bara fakkaata. Kan falfaluun furmaatu. Barraa qabarii raasa. 90 garbaa guusa. Waan falu cubbuu buusa. Hin shakkine moo hin shakkine ree? Hin Kararra garuu kararra maqiin immoo qaxxitaa deemta. Haruma kana qabadhuuti. Kanuma gartaami. Kana qabatteetuma achiin dabarta. Fooqii nama Akkana seenis. karaa achiinoo manni qiyyeessuu fakkaataa. Sanii miti. Haay aboora namni keenya rakkoon kanumaa bara. Ati wallaalaa beeka amma wallaalaa miti. Laan haruma kana qabadhuuti achi. Bir manni qiyyaa xarafa magaalaatti dhiyaata. Waatee yeroo kottu laa fooqii. Fooqii nama jecha. Aboo namni keenya kana bara. Ot. Aboo kunaa miti. Aboo kottu si nyaattuti. Kottu mana kiyya. Aboo si nyaattu ta'i. Aboo manni kiyya kottu. Aboo kottu. Aboo kottu kottu mana aboo mana kiyya kottu. Aboo kottu. Ayo to gude ayo to ayo. Aboo bargaa aboo nuti. Aboo mee maal fidanii dhuftan? Awoon finne gartee xiyyaa tokko qabeeti. Ayyee. Maallaqa gartee 4 miliyoona irraa fuudhe. Ayyee. Innaa waan akkasii ture. An dalagaatti dalagaa. Atiin kun barsiin beekaa awoo saayiba kiyya. Ah awoo atiin kun beekaa. Bara atiin kun abbaa feete caalta. Mee maallaqni? Maallaqni. Yalla deema. Takka nan bifne. Dhugaa. Mee kakadhu. Wallah. Qarshii 100. Laatirii mollaa ammas jalaa fuudhe. Isa irraa fute. Ayyee deema. Deemati jazaan kee kanaati. Buri takka dhundhun kan kan. Waan barcaa harkadheetiin jira. Ijoolleellee haa ijoollee ijoolleen waan qabaarii yaa fi yaala qabaatan akkuma kiyya kana malee. Yaa fi qarshii meeqa gaama barcaa deemeetiin biqiloo biraa shiishaa waa hunda kiyya bitadhee hamee kalas maara koon qabu ijoolleen haa galatoomtu yaa fi. Haa mucaa xiqqaasa yaa'u isaan naate silaan dhiitichaan dha'uu baadhe maal hin qabu yaa. Is gaanii aniin kun isaanii beektaa maastara jechuudha. Rakkoon qabu kalas. Yaa kunutti mommoti jeggala yaa. Hai hai sa ijoollee reemta naasuu nama naggiyaatu nu fakkaatti. Mee maallaqa jedhu tokko hai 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 maallaqa mommoti jette kamittiin gala yaa mommoti jette kamittiin gala. Wai wai hai yaa ijoollee mucaan sun abbaddee yoo mucaan sun bee mucaan sun harki muraadha wagguusu hattu fakkaata hattu hattu jette kamittiin gala yaa Horbita gurgureetiin maallaqa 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 waan mommoti ijaa fuudhee akkamittiin gala. Wala cuudiyaa maal maaliin bitaa wala cuudiyaa jimaa gurgureetiin jimaan kiyyaan narra bitamuu didee yaa mata amannu kana amatuma akkam yaa yaa rabbi yaa rabbi mammoo akkamittiin gala yaa wayi jaartiin nan dhiifte yaa. Maali gaafii waan dhuftu jira. Maali naan bisee. Waan dhuftu jira. Awwaan hundaar kiyyatan kan. Hai. Akkam maali barcaan. Kiyyattii kan akkam. Dawwalamu jira ammoo. Awo jiru jiru akkam si turaa taarta yi. Hala. Hayyee saahibi dhufee dhufee hayyee dhufee. Aboo namaallee naamu jira maali? Aboo bar qarraa gartee naaf neer hunda narraa fudhatee kiyyaan. Hunda adda kan ni Osoon dhibba takka illee dhagaa jala kaayoo. Oo ni beektaa gaamala isaa ni beektaa inni bakka shishaa fa'aa dhagaa amma eessatti garra. Waan bee hoyya gartee narraa fuudhe. Nuti amma magaalaa isaan dan hoteela guyyaa guutuu aduu keessaa olii ni beektu. Hai. Dawwalee mee jalaa qaba. Dawwalee qaba. Oo isin baraati rokkoo qabdaa baraati. Maali ka duraa tongo. Awo zorre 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 arraba lamne khalas. Aboo maallaqa khalaas hundaa'u isin hundinuu isin sadeenuu maallaqa bikka fiddanii fidaa khalaas. Amma maallaqa hanqa san mashiisha naagaa moo jimaanii bitadha. Sanni beektaan saayiba kiyya qaaxa ammatarra deemee caccabsee fixee jira. Ee khalaas bikka dhayxaniiti maallaqa wali qabaati na fidaa. Ni beektanii akkaan isin godhu. Akkaan maastara Sufiyaan ta'e ni beektanii isinii. Awoo naan safaatiin khalaas amma ashoofaa guddoon barbaaduuti. Na agartaati kiyyaa qallaa. Dhiirtii ana jette ol godhattee nan laaltu bara. Baala ga'e. Keenya yoo itti dhiisan sila nama. Mee kam haa goonu mee. Wallahi kiyyaan komaandoo of sale. Waati kashaafa boo silkii keessaa maali? Bar maal na hambisee kun Qarshii dhibba na hambiftu. Amma jimaa maali? Kanummaan dubbii tana nu balleessoo si amma. Khalaas. Khalaas. Khalaas nuti dalagaa. Arraachi kalas hin dalaguun kalas kalas. Boo nuti maaluma qoyaamu as. Waan taana zooree jira amma khalaas. Mee kam Ni beektaa inni Anu gartee suusiin matarna qoreera waan waan na gartee. Seenaan inni waan akkas hin kennu barsiisu. Maali? Nu dalasiisu malee inni maali inni qoya? Maallaqa gara gara gartee bishaan seene. Boo qarraalee itti qalata waan si. Qarraalee tumaa kan ni ta'e. Inni yoo kan irraa fuudhi qarraalee jaaruma itti aarsuuf irraa fuudha. Boo maal? Si baannaa bara. Ubeerra dhiisi gartee dhiisi kalas. Haa dhiiga sukkaara nu jedhe bas khalaas jireenya kana ammoo qaboo. Haa saahibi. Kalas harraan booda gartee waa takka inni kalas. Khalaas lammataa isa atillee hin deemu. Jalan dalagu. Inni waan aan danaa hin hatu. Wayii. Ni beektaa torbee dabre akka taane magaalaa. Ni beekna. Tulluqaa. Ni beekna. Khalaas tanaafuu amma bakka khalaas arraboo hannuma tanaan barbaadu. Dalagannee jechuu qabna. Maal nu godha? Dalagannee nyaatu qabna. Dalagannee nyaatu qabna. Maal nu godha inni takka nu godhu. Khalaas. Nuti waan keenya beektee hin dhabnu. Khalaas.